Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaaf rahmanni Rabbii bakka jirtanutti isinirraa jiraatu. Akkam jirtu obboleewwan koo, nagaaf fayyaa keessanii? Fedha Rabbii guddaatiin baga har'a geessanii. Amrii jabaate Rabbiin isiniif haa laaffisu, halaala isin obaasee halaala isin haa nyaachisu. Karaa hamaaf jallinaa Rabbi isin haa baraaru, karaa sirriif milkii irratti inni isin haa gargaaru. Rabbiin ija rahmataatiin hunda keessan haa ilaalu, dhukkuba qaamaaf qalbiis inni isiniif haa yaalu. Waan yaadaan qalbii cabnee halkan hirribni nu didu, mootummaan fakkii hin qabne furmaata nuuf haa fidu. Waan hundarratti sabrii Rabbiin nuuf haa baay'isu, gaafiif qormaata qabrii Rabbiin nuuf haa laaffisu. Akka gaarii hojjennuuf qalbii nuuf haa jiisu, akka jannata argannuuf zambii nuuf haa dhiisu. Akka addunyaaf aakiraatti nu fayyadee ittiin gammannu qabeenya halaala taate Rabbiin nuuf haa kennu. Yoo rakkataa gargaarree kan beela'es nyaachifne, miindaan isaa boriif tola gaafa duune qabrii ciifne. Gaafa firaa fi hiriyaan rakkoo namaan agarre, gaafa nakiiriif munkaar yakka namaa hin dabarre. Gaafa sana firri kee muka laadiif kafana, kan ati saddaqatteedha kan siif ta'u gaachana. Masjiida Rabbii ijaarree yoo beekumsas raabsine, akka ifaa diinii Islaamaa sheyxaannin dhaamsine. Akkaawuntiin keenya banaadha, miindaan yeroo hunda dhufa. Hanga guyyaa qiyaamaatti ajriin keenya itti nuuf fufa. Fedhaaf rahmata isaatiin Rabbiin gooftaan aalamaa badii keenya nuuf dhiisee nuuf haa fidu araarama. Erga Rabbiin nu uumee bakka amma jirru geenye, galaa boriif galaa guyyaa boriitiif maal kuufannee ol keenye? Osoo guyyaan dhihaannaan madaalarran dhaabbanne gaariidha obboleewwan koo, osoo amma of yaadanne. Abjuuf hirriba keessas jireenyaaf wal dorgomna, sanumaa yaaddoo biraa eessaan rafnee boqonna? Bu'aa ba'ii jiruuf jireenyaa maaltu danda'ee himee fixa? Anis osoon hin xumurin asumattan addaan kuta. Akkuma isiniif laafetti kayrii irratti jajjabaadhaa. Ejjamtuun isin hin argin. Nagaaf fayyaan jiraadhaa. Miftaa Tamaamin jedhama. Rabbii keessan naaf kadhaa. Dogongora koo maraaf suutumaan na gorfadhaa. Yoo Rabbiin nuuf kenne umurii dheerina, dabaree eeggannee walittuu deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.